Aboo daabboo kaastan tolfanne kaameraadhaati wayi. Hubannaa tolfadhu. Ayyee tolfadhe maal naan jette? Qaata Muktaar kaameraa wanta tolfadhe naan jaa. Maal jette? Waraabaa jirta? Waraabutti hin jiree? Mee wallaahi jedhe. Wallaahi billaahi waraabutti hin jira. Ayyaa maal yoo Waraab wallaahi isa waraabuu waan nan beeku. Viidiyoo waraabi an dhagaa sitti hima. Waqasaman billa waraabutti hin jira. Wallaahi alaaziim. Ayyee sagalee kiyyallee ol kaase qabe akka uummatatti dhaga'amutti. Way maaluma himuu deemta gurbaa maaluma si mudate mee dafe kaa bara anuu fiigaa dhufee kun kaameraa kaadhu naan jettee kaadhe duraan ala jiraati. Wallaahi billaahi ani butee jira. Fuudhee jira wallaahi billaahi butee jira. Yaa Butee jira. Maal buttee hoo? Qayyi. Wallaahi hin qorraayu. Mee wallaahi billaahi ishii. Wallaahi billaahi kun amma butee kalee galgala butee. Hee Amma siin jira achi jira yaa achi uummata illee hamtu ganama wallaahi billaahi mucattii biroo butee jira jaartii fudhadhee jira kanaas dirqama tamanii hoo gataan fudhadhe. Mee qasaman Muktaar natti hin taphatin laala amma viidiyoo waraabnaa jettee kaameeraa dura dhaabdee yoo kan akka jirtu taate wallaahi rabbi irra si dhiise. Wallaahi billaahi waan amma shabaa isaa yaati nan amantu wallaahi billaahi nan amantu. Waqasaman billa siin amana kaa si amanutti jechuun kaa bara amma sapiraayiziin akkanaatu kaa wayi onneen dhaabdee bari. Hayi. Dhagahi wallaahi wabillahi dhuguma samoona kana baadiyaan kun nama uummata irraa baadiyaa kan jiru beekan. Niin beekama amma xiqqisha dura sitti hin dawwalleen. Duuba qalbichoo durallee wanti sitti dawwalee kaameraa kaa'atti hin ta'e billaan uummata itti himee jira wallaahi billahi fuudhee jira jira. Ni bute. Dhagahi. Hee. Buttaa beekaa guyyi bute yoo siin jedhu dirqii fudhadhe uleedhaan uleedhaan fudhadhee waan mucattii biyyaan bahee bosona keessa jira. Amma na baate kun waqasama billa amma na baate jira yoo dubbiin dhugaa taate na baate bakka. Wallaahi billaa dhuguma bosona keessa jira. Ati fudhadhee laal lafa lafa isaa meeqa deemsisu jira yaati duree nama torbaa beeka. Hee. Nama torba wajjin fudhadhee jira. Awoo kan isin jira kanaaf uummata illee aantu gama kijiba feeta wallaahi wabillaahi dhuguma. Kalaas si amanee jiraara nama bar si amanee jiraati. Akkoy akkamii yaannummaan kunuu si dhufe daawwannummaan cal jettee akka hantuutaa fuuf jettee kuttee butuuf kutte naan hin mari'attu. Aboo dhagahi naan hin mari'attu maal amma obboleessi kee ana dhaggeeffadhu waliin sitti hima. Haa. Dubbiin badaadha beektaa mucattiin osoo nan jaalatin bute mucattiyyuu argee naan akkamatti natti taatee bakka illikillee na qabee bareedetu natti akka ilaalitti bareedumsaaf jinni ijaan kilee ilaale. Yaa wayii ta'e wayii dubbuuta Muktaar astagfirullah. Mucattiin daa'ima maa taatee durba. Mee wallahi ilaalte. Wallahi billah amma osoo na bira jiraatte mucattii fi anuu akka fooqisii wottu bira yaati nama viidiyoo narraa baha. Firraa waraabee kaa. Awwa akka dhufu waraaba yaati lubbuun silkiin ifaan qabu jedhe. Hii. Ani bara amma woo dhagahi wanni amma sitti himee daawwattoota illee akka quba qabaataniif yoo na qaban Hee. alaa ciqicciqii tokko malee waggaa 18 nan murteessanii beekta. Awa inshaallah auzu billah waan kana rabbi sirraa qabu ana amma fiigaatiin dhufaati hiiji. Aa sultaan na dhageeffadhu. Akkamittiin hin dhufne? Dhagahi sitti hima wallaahi bilaa gara dubbii akka qofa ittiin dubbatin jedhaan erga fudhadhe kalee kalee fudhadhe beekta. Hee. Achirraa lafa sa'a 2 deemu miilaan halkan deemneni. Hii. Jatti kan mana barumsaatti galtu fudhadhe. Haa. Jatti mana barumsaatti galtu dabtara harka facaafnee fudhanne ture. Haa. Hello. Yoo. Dhaggeessa. Ni dhaga'u jira bar. Aboo dhaggeessa wallahi billahi dhuguma siin amma silkiin kee irraan qabu silkiin Nokia wayii keessa kaatee diidaa wali keessa. Yaa aboo yaa akhi. Wallaahi billaahi. Uummata illee akka ittiin wallahi billahi muktar buutee jira ittiin muktar fuudhee jira mucattii achi. Dhagayaa jiranii maa gad lakkisa kalaasan viidiyoo gooraa binaan jette. Dhagahi. Hee. Yoo kana hidhanillee taate waggaa 18 nan murteessanii beekta amma milishaan hidha hidha milishaan nu barbaaddee milishaa jijjiirraa ta'anii beekte. Awwa milishaan haa dhufa mancaan argee fideetiin dhufa ati irra dhiisa kaas mancaanin dhufaafi wallaahi billaahi. Dhagahi bo. Ee. Dubbiin akka adama qoosfaa miti beekta. Ati egaa intala namaa butte bara seerri butaadha manguddoo ergatti ami. Bakka manguddoo. Manguddoo manguddoo amma eegganni beekta abbaan mucattiin nan jaalanne amma osoo akka tasaa warri seeraa qabe beekta. Maal sana intala takka bunnaan kalaasuma kana dirqama kuniiti buttee kalaas si kanani fuutee bakka alhamdulillahi. Ta cinqi cinqii ganaa dhuftu cinqiin hin jirtu boo cinqiin butuma hamma ishee buttee kutteen himi dhoysitee himi. Dhagahi sitti maala. Hee. Wannan amma sitti dawwalee bira guddaadha viidiyoo osoo osoo hin ta'in yoo dubbiin na jabaatte. Hee. Mucattii yoo warri sadii taate achirraa gadi hin siqee baduulee dhabee ta'a akkanumatti karra baaratti hin kutamu. Khalaas yoo isaan dubbii takka godhan niin dhufaa beektaan dhufee yoo dubbiin ka jabaatu taate qaxxixaa Harariin dhoyta laal Harariin qaxxixaa Diredaan ichumaan baaraan kun na waliin abshir. Dhagayaati wanni wanni amma dubtuuf illee jiru akka dubbiin tasgabbaa'utti ani siida walaa galee. Anni dhufaa mee ni dhufa yaa akii na dhorkuu hin dandeessu ani hayi waan taatu taatu waliin taana malee kamis si jalaa afaan. Ammaa na jalaa kutu sana wallahi hedduu sitti aare garuu ammaa sitti naaru waan butteef sitti naaru waan fuuteef sitti naaru aruuzicha keenya gaa amma boonaa jecha shaafataa jennee si dhufa inshallah. Ani amma dubbii tana ni waa amanutti hin jiru gammachuu fi sapiraayizii keessa jeti dhufeetiin harkaa'u. Dhagayaa nama lubbuu lubbuun asitti naa dhufte beekamu. Dhagaya mucattii erga fudhattoota. Mucattiin nan beektu guyya isaa biyyatti illee nan beektu beeka. Si beekumaa sin akka suuteef barsiifta way rusuuta amataa watee si oofete amma ishee ni kuma si haa godhanii malee maa Dhagayi hii ati osoo dhufte hin barbaadan namni viidiyoo narraa moo hin jiru beekte. Ambarni dhufaan siin ji'ati odoo hin dhufin naan gatte mana keessan niin beekamu akka amma qaxxitaatti gadi riqiseetiin dhufaati. Hiji. Garuu garuu dhagayi. Ha. Haga dubbiin tasgabbaa'utti amma obboleeyyan siya hunduu namni tokkichi ta'uu jiru ta'uu irraa dhokatanii jiran beekta. Ha. Amma jaaga manguddoo arganii manguddoo haa jettutti yoo haa isin jechuu didde waan mucattii osoo durbummaa irraa fudhatee biraatti jeela yookiin akka kafari. Astaghfirullah alazim laal na dhage. Akka daatteetti sin tuqin intala nama hanga ni kaasii godhanitti. Baduuni ni bannaan baduuni ni bannaan baduudha dhagayi. Yoo isaan si didan bannee ni jalaa dhokannee nikaa nu godhaa ni dhufnaadha. San san beekamaadha yoo isaan nu godhuu didan nikaa. Si garee amma ammoo ati baddee ni jirtaa dhoysitee jirtaa mee ichuma taa'i. Yoo namni na harkaa ka jettu taate immoo fagaadhu ganda sanarraa biyya fira keetiin dhaqin ammaas fira kee bira fasi barbaadanii. Nama isaan hin yaadne bira geessi. Karaa fagoo asirraa eessa bakka san waraanni waraanni mootummaa sun fagoo waraqatee aanaa baafanii milishaa inni dhagaa milishaa ulee nufirraa reeya. Laa hawla walaa quwwata. Aboo Muktaar amma Muktaar taate wallahi hanga yoom yaa akhi taanii taan jala deddeemaa wallahi yaa akhi suma fuusisuuf amma takka guutuu walii gad deemuu kiyya arra narraa gabaabsite alhamdulillah yaa akhi ish. Amma wallahi billah fuudhee jira akkasii amma hordoftoota daawwattoota keenyaa warra badeen yoo rabbi kana kan jiraachuu taatu hin deebi'an mucaa. Khalaas du'aa naa godhaa jeen daawwattootaan du'aa naa godhaa jeen si dhagaa jiranii. Ofirraa na deebitu ofirraa na deebitu. Yaa Amma ofirraa na daddarbaa jirti yaaki. Aadi kasi akamalti yoo feete amma teetii bar si dhoytuus khalaas ulii. Aboo amma du'aa naa godhaa achii rakkootti seenuu fa'aa mala beekta. Du'aa ani tiyya qofaan hin qeebalamtu daawwattoonni si haa godhu. Kalaas bakka ammayyuu bilbila kana yoo bilbili kiyya dalaguu baatellee ati maqaa kee ganda keenya. Haa ni dhufaan ammaan tanaan kora laal ammaan tana. Borugaan yookiin Wallahi amma deema amma hay boru maaliin godha. ayyuu bakka akka nyaatan ta'uu sareen takka walaatti na qophaa'e. Bakka ayyee bakka jabaadhu. Eh Viidiyoo yoo waraabee gatii suuraatiin waraabee bar gadi lakkisa kalaas atuu gad lakkisi jetteemi. amma dhaga'ii rakkoo kana kan uummanni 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 kijiba siyaa beeka wallahi billahi kallaa idani. Bakka kalaas rakkoon qaba an amma gadi lakkisaa bakka mabruuk jennee gad lakkifna kaawa. Aboo mabruukiin gaafanii kan haayidanii mabruukii maal jettaa mi amma du'aa naa godha. Mabruuk kalaas bar fuute intala namaa eega fuudhan namarraan fudhatanii. Ayyee jecha. Bakka acha habibi. Mabruuk. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya Muktaar akkuma argitan fi silkii ana ala deemaa jiru deemi dirqama deemnaa waraabii viidiyoo waraabii waan sitti hima naan jee dirqiidhaan na fidee kun odoo waraabu jiru natti himee jira gaa walumaan sapiraayisii taanee Muktaar butee jaa dhugaa fi dhugaa ta'uu isaatiin bakka aduu akka subhaanallah kan Muktaar fuudhe subhaanallah bakka Alhamdulillah jaa bakka daawwattoota du'aa godhaa fi akka namni gaa nama bute ni beektanii rakkoo keessa dhufeeti dirqii manguddoo yookaan gaa abbaan hangayyamutti nama wanta jaanii inni illee ni sodaata waan ta'eef inshallah gammachuu arrumatti rabbi sarraa fixu jennaa du'aa godhaa fi salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh biyya galeetiin isinii viidiyoo waraabee isin hunda agarsiisa salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh baay'ee.